Gaaffiin sadaffaa maal jetti? What positive number x minimize the sum of x and its reciprocal jetti jechaadha. Positive number x minimize the sum of x its reciprocal jetti. Its reciprocal jechuun x reciprocal kan jedhudha. Isaati waan ta'eef x over x jechuun reciprocal isaa jechuun x over x jennaan. Kanaafuu isa kana maal goona? Deriveet goona jechuudha. Isa kana deriveet yoo goonu maal nu dhufa? X deriveet jechuun 1 jechuudha. 1 plus isa kana deriveetii hiruu waan jenneeni mee deriveetii hiruu 1 deriveet x deriveet minus isinitti argisiisu mee kanarratti 1 times x derivative 1 times x derivative over x square 1 plus kana jechuun 0 derivative of constant 0 waan ta'eef into minus 21 waan ta'eef 1 minus 1 over x square 1 minus kun minus into gamana yoo dabarte minus x square kana jechuun f derivative at x jechaadha. Isa kana immoo is equals to 0 jennaan. Is equals to 0 gaaf jennu maal goona? 1 kana gama dabarsina jechuudha. Kun gamana yoo tartu maal ta'a? Plus taati jechuudha 1 over x square jettiin. Kanaafuu kiroos baay'isna jechuudha. Kiroos ogguu baay'isnu maal ta'a? x square is equals to 1 ta'a jechaadha. Kanaafuu x in kenna maal ta'a? Plus or minus 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu positive waan jedheef inni maal fudhanna? Ka positive qofa fudhanna jechuudha. Kanaafuu x in kenna 1 ta'ee jira. Okay, erga akkas ta'e maal goona? Second derivative isa kana barbaanna jechuudha. Second derivative hima kana yoo ka barbaannu ta'e first derivative isa sanii maal ta'e 1 minus 1 over x square dha. Second derivative isa haa barbaannu. Second derivative isa kun critical value arganne turre jecha asitti waan critical value arganne turre. Second derivative isa yoo barbaannu inni kun derivative yoo goonu 0 ta'a. 0 inni kun immoo akkuma duraatitti minus 1 into x square minus 1 x square derivative over x the power of 4. So inni kun maal ta'a? Kun 0 ta'a jechaadha. Minus as biranii jirti. Minus in plus ol gooti 2x ta'a jechaadha. 0 minus into 2x over asuma bicha x is the power of 4 dha. Minus in plus ol gooti jechaadha. Kanaafuu 2x over x is the power of 4. X in x dhanni baddi. Kanaafuu maal ta'a? 2 over x is the power of 3. Kanaafuu 2 over x is the power of 3 greater than 0. Kanaafuu second derivative kenna irraa minimum value qabna jechaadha. Maximum hin qabnu. Waan greater than 0 ta'eef second derivative our second derivative is greater than 0. Kanaafuu maal qabna? Minimum value qabna jechuudha. Of second derivative kenna less than 0 osoo ta'e maximum value qabna jechuudha. Kanaafuu isa kana qabachuun dirqama isinirraa ta'a jechaadha. Okay, amma maal goona? Critical value kenna maal arganne? X arganne jechaadha. Critical value kenna x kenna maal arganne? 1 arganneerra 1 as keessa buusna jechuudha. Minimum value argachuudhaaf 1 as jiba buusne 1 plus bakka x jechaadha. 1 over 1 kana jechuun immoo maal ta'a? 2 ta'a jechuudha. 2 kun minimum value kenna jechaadha. Value kennatu 2 dha jenneetiniin lafa kenna. Minimum value kenna 2. Afraffaa ilaalame. Gaaffiin afraffaa maal jetti? Find the length width of length in the width of rectangle with perimeter 100 that maximum area isaa barbaanna jechuudha. Isa kana fakkaatu jechuudha. Rectangle width length width jechaadha. Perimeteriin isaa meeqa? 100 jechaadha. Perimeteriin keenya 100. Kanaafuu eriyaan isaa jechuun maal jechuudha? L times W jecha. Eriyaan isaa perimeterii jechuun immoo 2
L plus W jechaadha. 2L plus W jechaadha. So asirraa maal barbaanna? Eeriyaa barbaaduudhaaf bifa salphaadhaan piraameetiriin kenna meeqa? dhibba ezukaalistuu 2 into what? L plus W. Okay, over 2 jennaan jalqabuu salphisuudhaaf over 2 jennaan. Over 2 gaaf jennu maal ta'eera? 50 ezukaalistuu L plus W ta'a jechaadha. 50 L plus W ta'a. Kanaafuu tokko in terms of L yookiin in terms of W barbaaduudhaaf tokko gamana dabarsina. Fakkeenyaaf 50 minus W ezukaalistuu L dha. L jechuun maali? 50 minus W jechaadha. Okay, bakka eeriyaa kana galchina jechaadha. Eeriyaa kana galchine A at X jechuun ni dandeenya jechuudha. A at L yaa jennuumi. A at L jenneetiin haa ilaallu ezukaalistuu bakka L maal galchina jenneerra isa kana galchina jenneerra. Iddoo L isa kana galchina jenneerra. L kenna maal ta'eera? 50 hir'isuu W nu ta'eera jechaadha. 50 hir'isuu W. Okay, 50 hir'isuu W erga nu ta'e times W jechaadha. Times W jechaadha. Okay, W jechuun width jechaadha. Okay, erga isa kana ta'e maal goona? Irra raabsina jechuudha. W kana W 50W minus W square jennaan. 50W minus W square. A at L derivative barbaanna jechuudha. Isa kana derivative gaaf goonu maal ta'a? 50 minus what? Minus 2W jennaan jechaadha. 50 minus 2W jennaan jechaadha. Okay, inni kun salphamatti maal arganneera? First derivative keenya ezukaalistuu 0 ta'uu qaba jechuudha. 50 minus 2W ezukaalistuu 0. Isa kana jechuun immoo maal jechuudha? 50 gama dabarsina jechuudha. 50 ezukaalistuu maayinasiin kun gamana yoo tartu positiiv taati jechaadha. 2W taati jechuudha. Over 2. W keenya maal nu dhufeera? W keenya 25 nu dhufeera jechaadha. W keenya 25 nu dhufeera. Our W is what? 25. L keenya hoo erga W arganne W keenya 25 nu ta'ee jira. Jalqaba irratti L argachuudhaaf maalitti asitti deebina jechuudha. L piraameetiriin keenya 2 L plus 25 jenneetiin ilaalla jechaadha. Okay, over 2 jennaan isa kana. Over 2 gaaf jennu meeqa nu dhufa? 50 nu dhufa jechaadha. 50 irra 50 L plus 25 jechaadha. Okay, gaaf kana gamana dabarsina jechaadha. 50 hir'isuu 25 ezukaalistuu L nu dhufa. L keenya maal ta'ama? 25 nu ta'a jechaadha. L keenya 25 nu ta'a. Kanaafuu eeriyaa barbaachuudhaaf L times width dha. Kanaafuu width keenya 25 qabna. L keenyas 25 argannee jirra. Kunoo yoo waliin baay'isnu our area is 625 meetir square nu dhufa jechaadha. Kunoo kana fakkaata. Gaafii shanaffaa maal jedha? A farmer has 200 meter fencing material to close to adjacent side of rectangular field jedha. What is the dimension should so enclosed area will be maximum jedha. Akkamii amma 2 dimensionii qaba jedha. Eenyuun kuni fencing materialiin isaa kuni lafti inni feensi godhu yookiin immoo lafti inni hatiru kuni dimensionii 2 qofaan hatira. X fi Y qofaan hatira jechuun namni kuni X fi Y qofaan hatira waan ta'eef namni kuni fakkeenyaaf as biraa yoo ilaallu ta'e asiin ni hatira, gara kanaan ni hatira. Asiin dallaa namaatu jira haa jennu, hooli jira haa jennu. Asiin dallaa namaatu jira, as biraan immoo lagatu jira haa jennu. Inni lafa margaa kana lafa kana hatiruu barbaade jenne namni kun dimensionii kamiif kam irra hatiruu qaba? Dimensionii kanaa fi dimensionii as biraa kana isa kanaa fi isa kana qofa hatira jechuudha. Ka bulee kana qofa 2 dimensionii qofa hatira. Kanaan X yoo jenne kanaan immoo Y jennaan jechuudha. So namni kun X plus Y isaa kun maal isaa dhufe 200 meetira jechaadha. 200 meetira 200 jecha X fi Y
garuu immoo eeriyaan isaa dirqama x times y maximumii nu dhufuu qaba jechaadha. Maaksii nu dhufuu qaba. So inni kun maaksii waan dhufuu qabuuf isa kana hojjanneetiin argachuu qabna jechuudha. Isa kana hojjannee argachuudhaaf jalqaba maal goonaa x plus y 200 jenneen in terms of y argachuudhaaf 200 hir'isuu x jenneen x times y immoo maali maximumii jechaadha. So bakka y kana maal galchinaa 200 galchinaa jechuudha. 200 hir'isuu maali galchinaa bakka y 200 hir'isuu x galchina jechuudha. 200 hir'isuu x gaafa galchinu irra raabsina jechuudha. Kanaafuu f at x dha jechaa inni kun f at x dha. Okay, irra gaafa raabsinu 200 x hir'isuu x square jechaadha. Okay, 200 x hir'isuu x square jechuun gaafa kana yoo hojjannu akkamitti hojjannaa isa kana deriveet goona jechuudha. Isa kana gaafa deriveet goonu 200 hir'isuu 2x ta'a jechuudha. Equals 0 gaafa gama darbitu tuun tuni gaafa gama darbitu asiin isheen tuni maal taati as biratti equals 2x taati jechuudha. 2x taati gaafa gamana darbitu jechuudha. Okay, over 2 jennaan gama lachuu over 2 jennaan over 2 gaafa jennu maal ta'a x kenna 100 nuu dhufe jechaadha. Gamni tokko 100 nuu dhufe y kenna hoo maal nuu dhufa yoo jenne as bira deebinee ilaaluu dandeenya jechuudha. Bakka x kana maal goona as bira dhahineetoo bakka x tana hir'isuu 100 jennaan. Hir'isuu 100 gaafa jennuun inni illee y kennallee akkuma san 100 nuu dhufa jechuudha. Y equals 100 nuu dhufa jechuudha. Lamaan isaaniitu 100 nuu dhufee jenneetiin ilaalla. Fakkeenyaaf namichi kun asiin gaaxire asiin haxire asiin dallaa gandaatu jira asiin bishaantu jira jennu 100 jechuudha. Asiin 100 asiin 100 maximamiin isaa kan inni argatuu danda'u 100 baay'isuu 100 jechuun immoo ni beeytu takka fudhanne 0 afran as kaa'uu qofa jechaadha. 0 dhan akkuma jiruun duuchuu jecha 0 afran gaafa duuchine kanoo kana ta'a jechuudha. 10 ta'a yoo waliin baay'ifne jechuudha. 0 fudhanneetiin tokkoof tokko qofa waliin baay'isuudha. Okay, isa kana fakkaata. Gaafii itti aanu gaafii gaafiin jaaffaa maal jetti? Dairy farmer plant to enclosed rectangular pasture adjacent to the river to provide enough grass area isa kana qaba jenneerra. No fencing is required along the river irraan fencing wayin dallaan isan barbaachisu jedha. What is the dimension will use smallest amount of fencing jedha. Okay, namni kunillee haaluma isa duraa fakkaatuun laficha karaa lagaatiin isan barbaachisu. Inni kun laga haa jennu karaa lagaatiin maateriyaaliin wayitu hatiruun isan barbaachisu. Asiin ni hatira kanaan waa haa jennuun nu yookiin immoo namni kun daarekshinii kanatti illee asiin riivarii jira haa jennu asii akkatti riivariin akkana yaa jennu kanaan x asiin y jechuu dandeenya jechuudha. Kan barbaanne fayyadamuu dandeenya. Isa kana haala gadii kanaan hojjanna. Okay, bifa kana fakkaatuun namni kun maal godhaa jira? Fencing maateriyaalii isaa haguuggate jechaadha. Daarekshinii tokkoon isan barbaachisu jechaadha. Okay, daarekshinii kanaan isan barbaachisu lagatu jira. Erga lagni jiraate daarekshinii kanaan isan barbaachisu. Eeriyaan isaa immoo eeriyaa waliigalaa isaa maali? Eeriyaan isaa 180 maali? Maksimamiin isaa jechaadha seentimeetira iskeeridha. Eeriyaa hamma kanaa qaba jechaadha. Eeriyaa hamma kanaa qabaate maali? Asii tootaaliin isaa 200 jecha. Tootaaliin inni fencing maateriyaaliin inni qabate 200. Kanaafuu 200 kun maali? X y plus 2x
x lama qabna jecha asii qabna y plus 2x is equals to akka wannaatitti fudhanna jechaadha, akka tootaaliitiitti fudhanna jechaadha. So isa kana y fi x fudhannee jirra. Y fi x erga fudhannee haala kanaan maal gochuu qabna kan jedhu inni ilaalla jechuudha. Isa kana jechuun maali? Maximum jechuun rectangularii waan ta'eef x y jechaadha. X y kenna maal ta'a? 180 seentimeetir iskeerii ta'a jechaadha. Okay, inni kun erga kana ta'e maaltu nurraa eegama kan jedhuu fi amma maal goona over x yaa jennuun over x yaa jennuun y addatti hambifanne jechaadha, yookiin immoo y addatti hambifanne. Y kenna maali? Y kenna isa kana dhufeera jechaadha. 180 irra x nuu dhufe jechaadha y kenna. Okay, erga kana ta'e immoo bifa salphaadhaan y eessa galchina? Iddoo kana galchina jechuu gatii kana fuunee eessa galchina? Iddoo kanatti galchina jechuu, iddoo y kanatti galchina jechaadha. Okay, iddoo y kanatti ogguu galchinu amma akkam nuu ta'a kan jedhu waliin kan ilaallu ta'a. Eeshi y kenna maal jennaan? 180 seentimeetir iskeer plus jennaan 2x is equals to max jechuun f at maal jennaan amma over x, f at x jennaan jechuu isa kanaan. F at x is equals to isa kana erga ta'e maal goonaree directly hojjechuu qofa nurraa eegama jechaadha. Amma isa kana maal goona? First derivative isaa barbaadna jechuu isa kana jechaadha. 180 irra x plus 2x kana derivative isaa barbaadna. Derivative isaa gaaf barbaadnu inni kun maal nuu ta'a? 180 derivative hiruutiin barbaadna. Derivative hiruu jechuun a over b yoo jenne akkuma beeknu a over b yoo jenne derivative isaa kana barbaaduudhaaf derivative of a times b minus derivative of b times a over b square jennaan. Okay, isuma kana haaluma kanaan derivative isa kana yoo barbaadnu derivative constantii waan ta'eef 0 nu godha jechuu times x minus jennaan nu ima barbaadna. Shi derivative of x jechuun isii b jechuun isii jalaa tana jechuudha. Derivative of x times 180 jennaan jechaadha. 180 over the whole square maal jennaan? X square plus derivative of 2x jechuun 2 ta'a jechaadha. Okay, isa kana haala kanaan xumurre jechaadha. Gaaf kana maali? Inni derivative constantii 180 kun 0 waan wal godhuuf derivative of x maal ta'a? 1 ta'a. 180 ta'a jechaadha. Minus 180 irra x square plus 2 jennaan jechaadha. Maaltu f derivative at x kenna jechaadha. Okay, erga isa kana ta'e f derivative at x kenna maal jennaan? Equals to 0 jennaan. Critical value kenna argachuu jechaadha. Critical value kenna argachuu is equals to 0 jennaan. Isa kana is equals to 0 gaaf jennuun maaltu nurraa eegama? Akkamitti jennaanii kan jedhu kana gama dabarsuudha jechuudha. Ka maayinasii qabu kana yookiin ka barbaadne kama yoo dabarsine ni ta'a jechaadha. Okay, 180 over x square is equals to minus 2. Minus into minus kanaan inni baddi maal nu ta'eera? Cross baay'isana jechaadha. Amma isa kana cross yoo baay'isnu asiin kun x square kun gamana darba jechuudha. X square kun gamana yoo darbu maal ta'a? Direct isa kanaan baay'ata jechaadha. 2x square ta'a jechaadha. Asiin baddi waan hin gama kanaan ni barroofti jechaadha. Okay, maayinasiin baddeerti asillee maayinasiin baddeerti ka gamaa wajjii waan wal balleessite maal nu ta'e? Over 2 jennaan. Amma asittis over 2 jennaan. Tuuntuudhaan baddeerti x square kenna. X square is equals to 180 isaa yoo hirru maal ta'a?
I think 8 9 akkuma jirutti fudhatna 90 ta'a jechaadha. Under radicalaa jennuun lachuu under radicalaa jennuun. Okay, under radicalii keessa 90 yoo galchinu meeqan akka nu bahu inni ilaalla jechaadha. Okay, isa kana jenneenirra maal ta'a 90 jechuun under radicalii keessa yoo galchinu 9 10 the power of 4 ta'a jechaadha. 9 meeqan baatee amma adda addaatti baasuu ni dandeenya. Radikaala isaanii yoo barbaanne haala kanaan kaa'uu dandeenya jechuudha. Radikaala tokkoon adda baasnee kaa'uu dandeenya jechuudha. 9 meeqan baatee radikaala keessaa 3 baatii 10 the power of 4 meeqan baya 10 the power of 2 dhan baya jechaadha. 10 the power of 2 times 10 the power of 2 radikaaliin tun tana ni balleessiti maal ta'a times 10 the power of 2 dhan baya jechaadha. 10 the power of 2 dhan yoo baye maal gatii x kenna meeqa arganne ree 300 arganne jechaadha. 300 arganne gatii x kenna 300 arganne gatii y argachuu ni dadhabna hin dadhabne jechaadha. Baay'ee salphaadha gatii x arganne gatii y argachuun salphaadha jechuudha. Sababni isaa y tokko waan qabnuuf y plus 2x jenneetiin waan kaane jechuudha. Ezukaalistu max jenneetiin kaane ezukaalistu sorry max osoo hin taane ezukaalistu jennee kaane jechaadha. Isa kana jennee kaane jechaadha. So jalqaba irratti x times y maal ta'e area waliigala akkuma 180 ta'e jechaadha. So x keenya 300 erga arganne isa san argachuun nutti ulfaatu jechuudha. 300 input goona iddoo kana 300 y ezukaalistu 180 jennaan over 300 over 300 y ezukaalistu maal jennaani 0 ni baddi tuni 3 meeqa 6 jechaadha. 600 nu dhufa jechaadha. So y keenya maal nu dhufe 600 x keenya 300 nu dhufe kun 600 kun immoo 300 nu dhufe jechaadha. Kana kunoo tokkoon isaa arganneetini piraameetirii isaa naannawa isaa argachuu ni dandeenya jechuudha. Kana fakkaata. Gaafiin torbaffaa maal jetti? Find the length in the width of rectangle with area 64 meter that give minimum perimeter jedha. Minimum perimeter ka kennu barbaadi jedha. Okay, amma gaafiin torbaffaan kun akkana jedha. Area ni qabna. Area jechuun width length times width jechaadha. Length times width 64 meter square jecha meter square waan ta'eef okay isa kan hojjechuudhaaf maal perimeter isaa barbaadi jedha. Kanaan length kanaan width yoo jenne perimeter isaa barbaaduudhaaf haala salphaadhaan arganna jechaadha. Okay isa kana length times width jechuun L times W is equal to 64 in terms of L barbaaduu dandeenya jechuudha. L barbaaduu dandeenya kanaafuu maal goona gama dabarsina jechuudha over W jennaan. Okay, L is equal to 64 over W. Okay, erga akkana taate haala salphaadhaan arganna jechaadha. So perimeter jechuun 2L plus W is equal to jennaan. 2L plus W waan ta'eef perimeteriin okay isa kanarraa kaanee maal gochuu qabnaa kan jedhudha. Amma isa kanarraa kaanee bifa salphaadhaan kan hojjannu ta'a jechaadha. Okay, L-in keenya maalii kan jedhu amma L-in keenya kun asitti akkuma argine L-in keenya maal ta'a 64 over W dha. 64 over W L keenyatti galchina jechuudha. Okay, perimeterii argachuudhaaf 2 into L keenya maal goona 64 over W plus W si isinii galee kana jechuun F at W jenneetiin waamuu dandeenya jechuudha. Okay, direct maal goona amma kana irra raabsina jechuudha. 2 irra raabsina jechuudha. Yeeshi 128 over W plus 2 W argite
amma isa kana jechaadha. Isa kana ammoo daribeet goona jechuudha. Erguu daribeet goonu isa kana daribeet yoo goonu akkuma kana dura isiniin jedhe daribeetiif hiruu waan ta'eef jechuu hima jalqabaan hojjannu hima ittaan hojjanne jechuudha. Maayinas jenneeni 128 w daribeet gaaf goonu maal ta'a? W'n daribeetiin w'n takka daribeetiin maal taati? Waanii waan taateef isiin barreessinu jechaadha. Over w square plus isa kana daribeet gaaf goonu maal taatu ta'a jechaadha. Ezukaalistuu 0 jennaan. Okay, erga kana ta'e maal goona? Kana gama san dabarsina jechuudha. Gama tokko dabarsuu dandeenya jechaadha. So akkam goona? Minus 128 over w square ezukaalistuu minasiin gama yoo dabarsitu kan pilaasiin tun gama tuun pilaasii tun gama yoo dabartu maayinasii taati. Maayinasiin asii maayinasii asii ni balleessiti. Maal ta'a? W'n immoo kiroos yoo goonu yoo baay'isnu gama baati jechaadha. W'n gamatti ni baay'isna. So as bira deebine 128 ezukaalistuu 2w square jennaan jechaadha. Over 2 gaaf kana ni salphisna jechaadha. Kana tuudhaan 64 dhufa jechaa inni asii kun 64 dhufa w square. So amma of duuba deebine gama lachuu under radikaalii jala galchina jechuudha. W square ezukaalistuu 64 under radical w maal ta'a? 64 radikaala keessa yoo 8 ta'a jechaadha. Kanaafuu w'n keenya maal nu ta'e? 8 nu ta'e. Okay, w'n keenya erga 8 nu ta'e bifa salphaadhaan w arganneerra. Erga w argannee as bira deebinee ilaaluu dandeenya jechuudha. Iddoo kanatti 8 yoo galchine akkamitti l arganna? L'in keenya maali? L times w ezukaalistuu 64 meetir square jennaan. W keenya arganneerra jechaadha. L times 8 ezukaalistuu 64 meetir square jennaan over 8 jennaan over 8. Gaaf kana kun kan inni baddi L'in keenya maal ta'e? 64 over 8 jennaan. 64 over 8 jechuun 8 ta'a jechaadha meetir square. Maal ta'a? 8 ta'a jechaadha. Kanaafuu inni kun kanaa yoo hirru maal ta'a? 8 ta'a jechaadha. L'in keenya maali? 8 ta'ee jira. L fi w'n keenyas 8 ta'eera waan ta'eef piraameetirii keenya argachuuf hin rakkannu jechuudha. Piraameetirii keenya argachuuf hin rakkannu jechuudha. Koo lamaan isaaniitu 8 eeganuu ta'e kunis 8 nuu ta'e kunis 8 Akkee piraameetiriin keenya akkuma dura jenne as bira piraameetirii jechuun maal jenneeni? 2l plus w jennee 2 into L'in keenya 8 w'n keenya 8 waan ta'eef maal nu ta'a? 16 piraameetira ezukaalistuu 2 into 60 kana jechuun 32 meetir jennaan. Maaliin keenya? Piraameetiriin keenya 32 nu dhufa jechaadha. Kana fakkaata. Gaafii 12ffaa emas connected to spring move along the x-axis to that it is x coordinate at time t is given by jedha. X at time t is given by this function. Functionii kana nu kennamee jira. What is the maximum distance of mass from the origin jedha. Ko Okay, gaafiin kun maal jedha? Maasiin tokko maalitti connect ta'e? Springii wayititti connect ta'e jechaadha. Springitti connect ta'e jira. Springitti maasiin connect ta'e kuni hangam fagaata jechuun originii isaa kana irraa hangam fagaata? Maximum distance fageenya maximum distance originii irraa fagaatu kana barbaadi jedha. Bifa maaliitiin nu kenname? Bifa fankishiniitiin nu kenname jechaadha. Fankishinii kanaan nu kenname jechaadha. Okay, jalqaba irratti maal goona? Fankishiniin keenya at x coordinate irratti nu kenname jechuudha. X attiin maal jedha? Sin 2t plus under radical 3 cos 2t jedheetiin nu kenname jechaadha. Isa kana barbaachuudhaaf akkamitti barbaanna kan jedhu tokkoon isaanii ilaalla jechuudha. X at
x at t is equals to sine of 2t plus under radical 3 cos 2t. Isa kana barbaachuudhaaf jecha wanti nu gochuu qabnu maal gochuu qabnaa ka jedhudha. Jalqaba irratti deriveet x at t deriveetii goona jechuudha. Sin deriveetii jechuun sin deriveetii jechaan sin x deriveetii jechaan maali? Cosdha. Cos x dha. Cos x deriveetii jechaan minus sin x dha. Ishee kana dagachuu hin qabdan jechaadha. Seera cosii fi sin irratti isa kana dagachuu hin qabdan. So maarree eega kun akkana ta'ee akkamitti hojjannaa kan jedhudha. Okay, isa kana deriveet gaaf goonu saayiniin maal taati? Koozii taati jechaadha. Cos what? Cos 2 at t taati jechaadha. Yoo deriveet taatu saayiniin deriveet yoo taatu inner function inni jira jechaadha. 2t deriveet kana sirriitti barsiisee jira waan ta'eef gara duubaa deemtanii ilaaluu dandeettan. Pilaas jennaan under radical constant deriveetiin isaa homaan jijjiiraman qabu waan ta'eef fudhannee cos deriveet jechuun minus sin 2t into jenneeni amma immoo 2t deriveet jennaan. 2t jechuun inner function deriveet gochuu hin irraanfatina jechuu yeroo kamuyyuu. Okay, as biratti adeemnu gaaf kana inni kun maal ta'a? 2t kun maal ta'a? 2 ta'a jechuudha. 2 cos of 2t plus kan jenne tuni minus inasiituun gamana baay'attee minus jennaani isheen tuni maal taati? 2 taati jechaadha. 2tiin suni 2 taati. 2 under radical 3 times sitti sin 2t taati jechaadha. Maal arganneerra? First derivative isaa arganneerra jechaadha. Okay, erga first derivative isaa kan arganne first derivative is equals to 0 jechuu qabna jechuudha. Maaliif? Critical number keenya argachuuf yookiin critical value keenya argachuuf is equals to 0 jechuu ni qabna. Okay, isa kana is equals to 0 gaaf jennuun kun gaafa paartiin kun gama darbu maal ta'a? Positive ta'a jechaadha. Maal nuun jenna? 2 cos of 2t is equals to isa kana gama yoo dabarsinu 2 under radical 3 sin of 2t jennaan. Okay, 2 gama kanaan wal fakkaatti wal ta'eef wal balleessiti jechaadha. Kanaafuu cos of 2t is equals to under radical 3 sin 2t. Okay, amma maal goona? Times 1 over under radical 3 yaa jennu. Times 1 over under radical 3 tun ishee kana balleessite jechaadha. Maaltu nu hafe? Amma immoo daamallee over cos jennaan. Over cos 2t jennaan. Over cos 2t jennaan. Okay, isheen kun asii baddee jirti jechaadha. Isheen kun asii eega baddee sin over cos maal ta'a? Sin over cos jechuun tan ta'a jechaadha. Tan 2t ta'ee jira jechaadha. Paartiin kun tan 2t ta'ee jira. Okay, isheen cosii tun asilleen tun wal balleessitee jirti jechuudha. Cosiin asii balleessitee jirti. Maal qofatu hafe? 1 over 3 qofatu hafe jechaadha. 1 over radical 3 qofatu hafe. Okay, ishee kana fuunee as biratti barreessuu dandeenya jechaadha. Isheen sin over cosine maal taate? Tan 2t taate jechaadha. Okay, erga kana goonee maal gochuu qabna kan jedhudha. Asirra erga geenne kana rationalize goonee radical 3 dhaan jalaaf irrallee haa baay'isnu. Radical 3 dhaan baay'isna jechaadha. Maal nu dhufe? Maali? Radical 3 over 3 dha jechaadha. Radical 3 over 3 dha. Maaliin? Tan teettan isa kana. Okay, amma maal arganne? Seera tiriigii irratti wanti nu fayyadamnu tokko ni jira jechuudha. Kan inni fayyadamnu keessaa inni ijoon maal jennaani? Theta is equals to jennaan. Yeroo inversii keenya argannu inverse of inarii san jennaan. Thetaan keenya maali? Thetaan keenya jechuun 2t is equals to tan inverse of what? Radical 3 over 3 jennaan jechaadha. Okay, argitaniirtu. Isa kana jechuun immoo
tan inverse of radical 3 over 3 jechuun 30 jechaadha, 30 jechaadha. Okay, maarri erga inni 30 ta'e maal gochuu qabna kan jedhudha. 2t is equals to 30 degree over t addatti hambifachuuf over 2 tiintiidhaan baddeerti t is equals to 15 nuu dhufe jechaadha. 15 digirii nuu dhufeera. Maaliin tiin keenya 15 digirii nuu dhufeera. Okay, taayimiin keenya 15 digirii nuu dhufeera. Amma maal gochuu qabnaa kan jedhu immoo ni ilaalla jechuudha. Amma gara jalqabaa irratti deebinee taayimii keenya arganneerra. Taayimiin keenya isa kana bichaan ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf seera sarkilii irratti digirii 15 yoo ta'e digirii 15 kan wal fakkaatu amma asirraa deemee teettaa riifleksiin isaa ammallee asitti deemee asirraa orijiin irraa ka'eemi naannawa kanatti 345 irratti ni fakkaata. Ammallee deebi'ee 300 fi naannawa 75 irratti illee wal fakkaata waan ta'eef haala saniin deemna jechaadha. Waan koozii taateef paartii kana keessatti illee ni fudhanna jechuudha. Qarxii tokkoffaa afuraffaa keessatti fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Waan maal ta'eef kooziin keenya wanta pozitiiv ta'uuf jechaadha. Eessatti qarxii afuraffaa keessatti jechaadha. Okay, sorry. Inni biraa amma maal goonaa erga maal arganneerra taayimii arganneerra jechaadha. Second derivative isaa ni barbaanna jechuudha. First derivative keenya okay, maximum distance argachuudhaaf second derivative barbaanna jechuudha. First derivative kana ta'e second derivative isaa barbaaduudhaaf 2 inni kun saayinii ta'a jechuudha. Minus cos of minus sin of inni cosii jechuudha. Minus waan ta'u inni cosii minus sin waan ta'u sin of 2t times 2t inari minus jennaani 2 under radical 3 siniin kun maal ta'a cosii ta'a jechuudha. Cos of 2t into 2t derivative jenna. Okay, amma maal goona haala kanaan kennameera jechuudha. Haala kanaan nu kennameera. Isa kana derivative gaaf goonu maal jennaani 2 asii 2 taati jechaadha. Amma 4 sin of 2t minus jettaan 2 fi 2 kun ammallee maal taati 4 wal gooti jechaadha. Under radical 3 cos of 2t inni kun greater than 0 yoo ta'e maal ta'a maximumii arganna minimumii arganna. Kanaafuu inni kun minusii waan ta'eef less than 0 jechuudha. Second derivative keenya kun maal ta'e less than 0 ta'a jechuudha. Sababni isaa asis minusii jira minusii waan wal gootuuf kanaafuu maximum distance arganna jechuudha. Second derivative less than 0 yoo ta'e maximum value arganna. At x is equals to 15 at x is equals to 355 degree irratti jechaadha. Isa kanaan lamaan irratti maal arganna maximumii arganna jechuudha. Isa kana eessatti galchina first hima jalqabaa sanitti galchina jechuudha. Iddoo kanatti galchine distaansiin keenya maximum distaansiin inni originii irraa qabu hangam ta'a jennee ittiin ilaalla jechaadha. Okay, maximum distaansiin inni originii irraa qabu fakkeenyaaf amma asitti 15 galchinu. 15 yoo galchine sin of what 2 into 50 plus jennaan under radical 3 cos of 2 into 50 isa kana jechuun maali 30 jechuudha. Sin of 30 lamaayyoo baay'atu 30 ta'a jechuudha. Sin of 30 isa kanallee plus jennaan under radical 3 cos of isa kana cos of 30 jechaadha. Cos of 13 degree sin of 30 degree jechuun maal jechuudha 1 over 2 jechaadha. Plus jennaan under radical 3 cos of 30 degree jechuun maal jechuudha radical 3 over 2. Okay, erga isa kana ta'e maal goona 1 over 2 plus isa kana jechuun yoo waliin baay'een 3 over 2 kana jechuun 2 common ni fudhanna 1 plus 3 4 taati jechuudha. Kana jechuun 4 lama irru meeqa dhufaa 2 dhufa jechuudha. 2 kun maximum distance from the origin jechuudha. Distance asii amma asii kun maal jennaan 2 meetirii yoo meetiraan ta'e meetirii sentimeetiraanis yoo ta'e 2 ta'a jechaadha fageenyi
asii amma asii kun 2 ta'e jechaadha. In x axis irratti maximum value keenya isa kana ta'ee kana fakkaata jechuu gaafiin kun.